Atau galat umat romo tev jere lubu kanken itu atau kom nama il makantau
hoja Muhammad Sinib Desa Dabrain Kansad Undhara bagara bolwagar sise isinille covid raftani anille kaliti makla rafe bagara binaga bolwagar sise bati la moso dandabinin nanaya jira odeisas jira heddu dadabe kanada sababu barbadelle rafu binkai visa len ture dufe garu modumman desinille didde nakanite Ogan nana faje kitaba faga fadumo no eta ore America ore Canada huwalitina fa kanafu ka America daite Canada wondumne lammata gara garba mali kana tradi kana cedu yenna dorsi se sane findu be bagandu be bagawala garre bagana ganne idani sinja biyatana Canada erodratif bi faranji ani erodrati du fe I think Holland itu aneh karena fakta. 2004 itu, British Columbia. Samboda, I think I told you this story many times. 2005, nama toko biasa naik simbah kun ture. Ogan darga geisha darga go jar raja. Neso cion toko. 2005 itu, for Christmas break. Ogan itu, garbi toko kan darga vane sa dulu lecoji. Acer raka aneh, I've been coming here every year. Last 4 years, I think magala ni ro afurti de debe tara ko fana fakkati 2018 usom biyatin debi nasin ture kombidara na de chise gawa sarchi godor 2018 yero mirke amerikani ji jirama ture sani asru fedin ture if you remember I was very skeptical namne dunis mirkara ke nyar bishan ka banaya nahi tena je chutre Skeptical. And I decided in this town to go back as well. Preconditioning kanya kenya ture senra tundo inet murte sine demne. Then I think 2018 case biya galemo biya rain dufe. Saba dufe vilem beku. Wal genye mari gone. Mari senra ti. I came again with a very depressed mood. As Toronto gan dufe roba ye. Namunille seriously one tani one seriously dubadda 2018 ero mirkani jurusu na maybe december akasna fakkata bira kotide ma jurti civil war itide ma jirra chaum si kungu fatera hadidarra baya jira kabbanesa honeymoon kun adum real business asenu je dubachu yeni yadadda 2019 mo gai video end 19 or early 20s I think December ko wala kasi amalle na fakkat ero san mo ero jaranis wal jeine dulli kuddan ra godde to ko ndofe guza he dur ture gafasis akam biyedde mo nitti men debe aram mo dufne ore azirta ero edu akan jawti Oslo fi Toronto Hawasa bule sajir Warra kapso Djibouti Hargeisa Mogadishu Nairobi Italian Saudi Unda kese dabre jir Kanaf One serious te oli nasa umbar bach sa Halaka batama biya sanitis Hara gara ful duratis Yero fulde
Isin hojjaa sa'uun nuuf hin deema. Qabxiilee hanga ammaa baatii lamaan dabreef marii bal'aa goone hawaasa addunyaa hawaasa keenya bakka adda addaa jiru wajjin gaafileen adda addaas ka'aa ture. Hambaan barbaade olitti immoo namni keenya wal jidduutti waa'ee ormaa osoo hin ta'in waa'ee ofii waan kallattii ofii karaa itti deemuu qabnu bal'inaan mareetaa jira. Toronto irraa kaasuudhaan Kaanaadaatti sambootas biyya deebinee marii kana wiilgantu diippiniiti. Gadi bal'inaa deemnaa jechuu kanaaf barsiisuun barsiisaa ta'uu dharraa duraanii nu barsiifte illee jedhinaa hamma tokko tokko waan inni hanga ammaa haasa'u lalbi giraafik bifa ta'een mariidhaafis manattis galtanii asittis mariidhaaf bifa ta'uun xiqqo tiyooratikaal waan ta'e impiirikaal waan ta'e xiqqo tuttuquu yaala. Dhiifamanaa godhaa barruu kana barreessaatiin jira. Wanni isaa hedduun afaan Ingiliziitiin qophaa'e. Konnektiin haguuteerta? Okay. Is it working? Didi. Angel, what on Revelation? Manni hidhamee ta'a nama dulloomsa. Kompiitara soolaalee fakkaatti probably we should restart ta'a. Restart goona moo? Sound effect. Can I just? Sound effect. Probably we restart ta'a. Yoo haa beeyarraa mitu baatanga. Ata karraa bahee haa ta'e anuusee lee. Siyaa. Manu sirri sanii miti. Ammoo yaami. Qabsoon amma beekuudhaaf qolallaa lukkuu jaatamarraa irraa kaanee fi bakki ammarra jirru dachiif samiidha. Haalli hawaasni keenya keessa jirtu sun keessa jirtus addunyaanis keessa jirtu. Ka keessarraa eegaluun barbaada. Akka ilaalcha kiyyaatti qabsoon Oromootuun gaafa eegalte jaatamootarraa kaase hanga ammaatti gulantaalee sakkaa'u sadarkaalee sadi keessa dabarte. Akkuma sabboonummaa biraa yookiin immoo naashinalist piroojekt kamiitu hawaasa tokko ka gabrummaan cunqursaan adda diige deebiftee roorroorra ansuudha. Sirna siyaasaan hojii dabooti, hojii walooti, hojii guuzaati. Ummanni tokko waan walootiif walii akka bahu yookaan barbaadan taate waloo isaa deebisanii eenyummaa waloo isaa ijaaruun barbaachisaadha. Kanaaf gulantaan abboonni keenya dura godhan jaatamoota irraa kaasee sochiin afran qalloo, sochii tuulamaa saataatu, sochiin baalee, raadiyoo Magdishoo kunii sochii rivaayivaal jennuun takkaahu. Hawaasa mataasaa dammaqsuuti. Kana keessa dabarre. Lammaffaa irratti uummata dammaqsite immoo ijaaruu qabda. Organaayiz godhuu qabda. Mataasaatii fi jaarmaa caasaa itti godhuudha. Mallattoo waloodhaa kennuufii qabda. Reconstruction phase kan jennu jechuudha. Reconstruction phase hogga jennu fakkeenyaaf odaan amma namu
bakaunda tiagar rokoni. It wasn't there before 1960s. It was part of the nationalist project. Odan injuru je chungi odan injuru. Garu akama latto oromo bahari ate tindur. The second phase is the reconstruction phase. Yaro kana dimalo ni goni. Malatto wolo da asto wolo wolo ko pesu kube koru. Malifi nationalism without language cannot be resurrected. It cannot be. Rashafa delegatu rasun jarma siyasa oromo panor barule beri rasan kes in the 70s one pada de mai gadijar resan go bodo ne duve mali Oromia gadi dabu dur nationalist nationalism ogajen takau qab so sabonu ma ogajenu sabafi danga is walirati toko godani la wasadi wonni gurguddan oromo raftai oromo no jechu toko fani afan barnota afan jechuda afan jechuda this is crucial why sabbonumman ke sattu cara budda ga sabni hon mass literacy fi mother tongue literacy ni ro tokulu afani fi din barachu fi baldinan barachu yedin male data sawulaltan sagal tamonni yero lakkoosa nama baratu heddu itti dabale fi perdibentan sai dabale fi kam barat gurmo jalqara sedetem elite zati marju waru hero durati bureaucratic elite dur kan badiya jiru son tayin magaloma magaloma dufusa wonnechu kapson dufu kamal taw kap tokko dalo to kubere tun daw kawen magalo de jidu gales wona taw kap set bureaucratic elite mobilize waru den dawra kap danneti now kapsoto jada motammo actualization okay implementation whatever word you choose you jenen said the boat is a new phase we got a friend the new
ajarra bata after 50 years of struggle kham awgashan tam ergadem ne boda sabadam maxine sabajarre kanjar misal lafa qabsiifne angotti bahudan deso chin romo kunjechudo angotti bahun qabson qofa miti africa is area ke sette qabson bildu gura traj wana qabso ango qabatte boda rakko ke sette ascendance to power consolidation of power and legitimization of power desan ni jabe fatta kursi ratisan ni jabe fatta kursi jabe fatta san halal godat legitimize godat wanin soda tulo kodu oromo kunnami qabso ajaiba am fakenya gana yo fudatten with exception of very few countries very few nationalist struggles hetunsani sirna alaga afra busanit walama mudatan yoki sirna bay redi dubai yoki wal waransa kesa senan or combination of both oromonis kana boy go chunden de nye san kesa senne chuda we couldn't consolidate power and we couldn't legitimize power in the debia kana ganje boda san din debia qabson oromo ogota shanta man jata man dabre kana dawata afurin dabarte revival reconstruction state formation or actualization power ascendance inje something strange happened more at the same time at least qabson tuni motumota afur regimes namota taitar jero son den regimes afur kesa dabarte jirti lasit e galte darbu case dabarte iprdf da case dabarte ammo sirna pp case jirti mat continued imperial ka jenu sirna hayla selase ofudane menelik rakase tarsimon ruli oke mo rango rejru mali kesa to romia berretti ore rango rejru resource extraction retti focus kan godani tarsimon jan fayda ma it was direct rule sirna naftanya ka jennun sun ka hanga gandatti gibiras guru daf resource guru kana kallatti dan ruling classin sun namoda isani wal fakkata ergudan extract godu turan direct dargi ofudatte it was semi direct zabana dargi akka durit so ndain hamba tokko oromonis bureaucracy ke chi sagar gadi ke senu egale chura still direct but not so zabana iba ya prf mo garunu indirect zabana haile sallase more of french model or the future state ni zabana prf zabana mallasa mo british model indirect model egale chura zaba direct zaba nahi la sallase it was direct rule by others zaba na pp is a direct rule by you I will come back to it motu mo oromo se kawa akenna ufra so rafranu akami so soban imperial motu mani nugusa tali ambode ga tate oromonti ko de make fi vincile te agar si fate boda state modernization ke satti elite oromo ilman namot oromo jajjabo persisu waran digalchu birokrasi digalchu assimilate gochu amare sudan ufit qabachu ratte jete chu elite cooptation was the concession malifi oromo ke sa warra mata mata te yon qabadde mass revolt hagad dikabe
guutu assimilate gochuu dandeenye worri immoo sirna sanirratti booda fincilee rakkoo itti uumellee warruma dura assimilate oromoo daawwanne godhe takka oromoo ittiin sossoote keessaa gaafi oromoof kibba laallattu. Kanaaf garguun lafa deebise gaafii guutuu sabaan deebifne garuu hamma tokko uummata ofirraa gadi gab gochuu danda'e jechuudha. Maal godhe? Real concession, no real concession. Elite cooptation illee nominaaliidha. Figurative, fafakkeessaa jechuu kiyya. Maal godhe? Oromiyaa akka uumamtu hayyamuudhaan nominalii governance kenne. Dhimma fi konseedii godhe xiqqoo ofirraa gadi qabe. PP'n hoo maal godhu jirti? PP'n direct rule through our own jedheetiin jira. Jalaa kanan jee nama lolchitu tokko. If duuba deebitee zabana Haayile Sillaaseen hordofti. Elite cooptation irratti focus gooti. Qabeenyaa fi aangoo eliitiidhaaf raabsuu irratti fuulleffatte jechuudha. Strategiin isaanii hoo concession strategii isaanii isin agarsiisa irraa repressive strategiin isaanii hoo maal ture? Kan zabana Haayile Sillaasee kalchii Haayile Sillaasee yaada ijoorraa waan deemaa turaniif zero significant cultural and linguistic marginalization and forced assimilation it ture extensive economic exploitation it ture jechuudha yeroo Haayile Sillaasee. Yeroo dargii aannummaa ture irra caalaa dargiin kan adda isa godhu Oromoo handal gochuudhaaf. Haayile Sillaaseen hoggannaa isaa qofa osoo hin ta'in bizinasa opti godhuu sossobuu irratti hojjataa ture. Darguun immoo dhabamsiisuu irratti hojjate. Zabana EPRDF garee tokkoon massiiv political domination irratti hojjate lammaffaa economic exploitation itti deeme. Immoo guutummaatti Oromoo irratti mass repression hin deeme jechuudha. Jijjiirama kana agartanii miti. Seeta Itoophiyaatii fi it remained constant. The only thing that remained constant over a period of 60 years, the relationship remained securitized. Maal jechuudha? Zabana Haayile Sillaasees namuma gammadaa jedhamu tokko yoo fudhattan yoo rabbi umrii isaa dheeressee waggaa 90 jiraate. Seetiin Itoophiyaa tan Zabana Haayile Sillaasees gammadaa akka diinatti ilaalte. Tan darbuus akka diinatti ilaalte. Ka EPRDFis akka diinatti ilaalte. Tabiibis akka diinatti ilaalte. Teestii godhuu dandeessa waan kana. Bakka wayii waajjira mootummaa federaalaa bakka tokko fudhattani namicha gammadaa jedhamu maggaa laalu sistamni riyaaktiin akka itti godhu baay'een jijjiiramne. Zabana Haayile Sillaasee akka gadi galootti akka farraatti ilaalama. Zabana Darbu akka sargootti ilaalama. Zabana EPRDF akka shororkeessaatti ilaalama. Amma immoo akka shaneetti ilaalama. Isallee gif. Isteetii Itoophiyaa qofa miti kan Oromoo akka diinatti ilaaltu. Oromoo akka nama gammadaa. The relationship between Ethiopian state and Oromo is securitized. Very peculiar. Particularly is peculiar. And about
hariron orang istiati jid. Nai dun fate ibe di sirna ala gabuse nama ofi sirna ofi kan jadu rakai why anggo kabate wala mata daben sin jadi konsulat gacu sin dan denye lidi mas gacu sin dan denye konsulat garala mang gacu dan dasar ni tokko tokko humnan gari capse sire kan socho ne abba sire ratu kunda kabale boxing de frada jebe fachu danda yokimmo nugesi tilen turi jede olinge de mu danda sanille consulate gochu danda ne amser ne juro legitimization is danda ne how legitimization is garala manar gachu danda serne tok yoki namasa yokimmo sirna sani yokimmo party sani ol humni biranjuru olan tumma siyasa gudina digina gef security kabachudan hunda chalgochudan litmazi argachudan da yokimmo sirna democracy tin filame litmazi argachudan da sirni amma kone pay attention to this because this is really crucial sirni amma kone sirna bayre chimasta undandeñi democracy dille chewu indandeñi why mali jenno kalalle jijiramne dufe kumala ma kudasa kuni it is a result of mass movement sochi ummat atir garufi sochi ummat jarma siyasa baye tikkata kesan dufi sochi ummat ammo umama zadin sirna ni kufisa sirna ni jijjira harka ango garu qabate demundando ethiopia ko fatti miti oromia ko fatti miti sudan la lawan tajir sudan haga tokko nun inspire tan sudan is egyptis amma to ko keza to resuda nun inspire tan sochi ajaiba ko dani sirna bashir nufra ku fisan o gala ti debiani arka military ti debian mass movementin politika jarma politika din ogganamu dabun power uma sirna bayre de movementin gara lamani to ko fa u bi angon kabatu lamma fa war angon kabatu sani mo e maru daf e maru ko fa fi miti foundation ille tawu bin dandenye detail kesan senu barre fa lamma fa oromo na manuko kuma la kuda sadde akka jarmet ko non dai psychologically oso ka pain nuora mormitu kesa tu ready sati jolle na mango ar ka kabareu angon er gar ka sene kona ka sani senu na manne oromo nakata ni condition ta ya gamma de me sirna lolu sirna rat kapsa ko fon sirna talige o bi furachu exercising power has been new to us and continue to be new to us amma learn gora baracha de ma jira chu the fact that power is new to us bulfamu male wotines kabras bulchine wan beinef da daqinsi la consolidation if legitimization Kabira, extremely high expectation without sufficient preparation. Mirkana kumula akura sa de ture galaltan, probably nulle do can be blamed. We gammachu fedi wa gashan tama boda bakato bogenya kajaw. Nus even sabni brale mirkana gudda kes ture. Strategically, organizationally, strategically, nutik abnu garu baye tikatur. Sagaltami to kolera kokana numudati. Roba gudda kuri jarte magada bafte romni gudda nati negi yos robe magani tikayo te kuri ti seru desi dachi jaisaichu nulle kan tur beradu fe what's the consequence consequence mismanage transition okay moche humsa intelligent ayachu also psychologically organizationally to compone turre kumala madida mati jara kufi ne durside kufte in fact kumala madida ma nunga una fakkata ti kwachi fage su kamna turre ma tu tawu kabature
consolidation. Consolidation.